araara gallu deemsa Yesuus waliin jalqabnee itti fufuu akka barbaannu ibsu jira. Akkasumas Yesuus tokkummaan walii akka godhatu affeeruu jira. Nageenyi Waaqaa bakka isin jirtanutti hunda keessaniif haa baay'atu. Yeroo darbee viidiyoo lallaba badhaadhinnaatii fi lallaba badhaadhinnaa maan giddu galeeffatu qabu jedhu isiniif hojjedhee ture. Har'a ammoo lallaba badhaadhinnaa kanaan wal qabatee barnoota dogongoraa tokko tokko ka'an irratti akka walii haasofnu barbaada. Innis erga Yesuus cubbuu teennaaf dhi'oo jiraate guyyaa guyyaanii araara galuun maaf barbaachisa ka jedhu. Ergaa Yohaannis 1:10 nuti cubbuu hunyee hin jirru yoo jenne Waaqa dharaamessa goona. Jechi isaalleen nu keessa hin jiru jedhu. Yeroo hedduu namooti Yesuus cubbuu teennaaf du'e waan jiruuf guyyaa guyyaanii araara galuun hin barbaachisu jedhanu yaada isaan kaasanu namni fayyee cubbuu hujuu jedhu. Yaadi namni fayyee ijjumaa cubbuu hujuu jedhu dogongora guddaa. Nuti cubbamoota fayyinna argate lafarra jirudha. Ergamaa ta'ee jiru. Ammas foo uffannee biyya lafaa gubbaa jira. Ilmi namaa uumamaanii hirdhina akka qabuu fi eenyummaa cubbuuf saaxilamtu qaba. Kanarraa kan ka'e warri fayyees cubbuu waliin wal'aantoo qabataa jiraata. Cubbuu waliin wal'aantoo qabachuun qabsoo haga lafarra jirru itti fufuudha. Kanaafi araarri cubbuu si'a tokko qofa jedhanii guyyaa guyyaan araara galuun yaadi mormuu yaada sirrii akka hin ta'in ibsuu barbaada. Araarri cubbuu lama jira. Tokkoffaan araara cubbuu kan karaa Gooftaa Yesuus Kiristoositiin tokkummaa Waaqa waliin qabnu itti deebifannedha. Lammaffaan araara cubbuu kan tokkummaa nuuf deebisan cimsachuu fi guyyaa guyyaanii araara nuti isa waliin deddeebinu yookiin araara nuti galludha. Namooti araara galuu hin barbaanne namoota waan dhugeeffatanii fi deemsa dhugeeffannaa xumuratanii jiranitti fakkaatudha. Qabxiilee gurguddoo shanii araara galuun barbaachisee fi waliin haa laallu. Tokkoffaan araara galuun guddina hafuuraatiif barbaada. Deemsi dhugeeffannaa bilchinna hafuuraa gaafata. Araara ka galluu fi fayyinna akka argannuuf adeemu ta'e fayyinna arganne sani haga galma itti yaammatamneen baanu as walitti dhufeenya nuti Waaqa waliin qabnu akka addaa hin cinnee fi hidhata nuti Waaqa waliin goonudha. Sababilleen namni haguma dhugeeffateen perfektii yookiin nama hafuuraan cimaan ta'u. Karaa biraatiin namni haguma dhalateen nama guddaa ta'u hin jiru. Sadarkaa guddinaa ka keessa dhufu qaba. Ijoollummaa keessa dhufee dargaggummaan baay'ee achiin gara jaarsummaatti jireenya hafuuraan leenii kanaa wal fakkaata. Jalqaba bisaaniif hafuuraan dhalanna achiin duuba jecha Waaqaa dubbisuuf barachuun cubbuurraa fagaachuun araara galuun hariiroo Waaqa waliin qabnu itti fufuun guddanna. Amantoonni tokko tokko haguma dhugeeffatanii raaguu faarsuu lallabuu barbaadan adoon bilchaatiin. Qorontoos 1:3-2 Phaawulos warra Qorontosiitiin akkas jedha. Obboleeyyan tiyya ani yennaa isin barsiise akka warra yaada foonii gula deemuutii fi Kiristoosiin daa'immaniititti malee akka ayyaantoleetitti moti yookiin akka warra hafuuraan bilchaatitti moti. Isin sagalee jadduu nyaatiisa waa hin ga'inii fi aanan isin areera yookiin sagalee jadduu moti. Ammaan tanallee sagalee jajjadduu nyaatiisa hin geenne jedhaan. Kun ammoo namni takkatti nama bilchaata yookiin nama hafuuraa akka hin ta'in kaalee keessa dhufuu qabu qaba. Lammaffaan araara galuun gara jireenya guutummaa Yesuus waliinitti nu geessa. Wayim kan Yesuus gaar wode mulaati hiywooti yimaranaal. Sadaffaan dhiphinna cubbuu jalaa nu baasa. Wayim haxaat siqaay ነፃ ያወጣናል። አፍረፋኒ ሁጂ ሰይጣና irra akka fagaannu nu gargaara. Shanaffani jireenya gadi of deebisuu akka barannuuf nu gargaara. Walumaa galatti araara galuun jireenya amantootaatiif hin barbaachisu.